Zamanaawii kuraafii, zamanaawii jaarii, zamanaawii maali isiniin jechuun dandeenya jechuudha. Qur'aana jechuun maal akka inni ta'e, Qur'aana jechuun akkam akka inni ta'e, Qur'aana jechuun kabaja akkam akka inni qabu waltajjii agarsiisedha. Guyya takka iyyuu dibbee fayyadamee hin beeku. Ganda dibbee dhaansanii, ganda dhiichisaatiif, ganda shubbisaa, ganda kiiboordiitii fi ganda masiinqoo irraa بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دعوتك كينا كبجمو ولدت ديبيني جرة تنتلا كينا كارا مرسى صدفاتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجا جرتو لفا جرتنتي بيا جرتنتي في أكا جرتني بكا جرتن هندتي نجيني ربي إسن هاكب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسن جرة ديبي كان دعوتا جرتن نومان مالتي ميديا برودكشن. كان دعوتا جرتن جيشورا ميديا كيسن نومان مالتي ميديا برودكشن. Share, subscribe, like gochuudhaan ergaan keenya akka nama hunda bira gahutti karaa TikTokii akkasuma karaa hundumaanuu akka nama hunda bira gaheetiin namni hundi irraa fayyadamaa ta'uutii fi waan isaa fayyadu keessaa fudhatee kaan illee immoo uf biratti qabatee akkasuma immoo qeeqa fi yaada adda addaa illee yoo qabaattan karaa toora armaan gal jiru karaa haloonuun jettanii nu qunnamtanii waan sirreeffachuu qabnu nutti himuu ni dandeessu. Ka daawwachaa jirtan irra deebiin isinitti himaa numaan maltiimiidiyaadha. Qophiilee babbareedaa akka isin argachuu yoo barbaaddan subscribe, like, share gochuu fi daawwattanii sagantaa keenya yaada itti kennuu ni dandeessu. Yaada balballi yaada keenya isiniif banaadha. Isin immoo dhuftanii seentanii yaada nu kennuu dandeessan. Hulaa teenna qofa osoo hin taane onneen keenyallee isiniif banaadha yaada keessan fudhachuudhaafi jechuudha. Har'a ammoo qophii addaa qabadhee gama keessan bahe. Xiinxalli keenya sadaffaan har'a ammoo warra dibbee dhoofnu malee uummanni nun dhagahu jechuuf waan deebii ta'uu fi waan isaa deebiin kennamaa ture har'a ammoo isa yaadachiisuuf yoo inni quban qabaannee jechuudha. Wanti sun raajidha. Inni illee immoo maal akka ta'e isin himu yoo barbaachise isinuu beektan. Kunooti viidiyoo kana daawwannee walitti deebina. Qur'aanaan sharaafni zalaalamii. Maddarshii gubbaa funyoo amanamaa diriiree dhaqqabee dhalalmaan namaa isa qabannee bana fiixetti magaalaa Firdaus jaalarshiititti. Daawwattoota keenya kabajamoo walitti deebinee jirra. Ka daawwanni ammoo xiinxala keenya har'aatiin keeboor maltiimiidiyaa piroodakshin qabannee dhufne. Nama dhuunfaa tokko qofa yookaan garee dhuunfaa tokko qofa osoo hin taane miidiyaallee ka inni sirrii jiru sirrii jirta jennaan ka inni sirrii hin jirre immoo ni qeeqnaa jechuudha. Akkuma nullee nu qeeqamnu akkasuma immoo akkuma sirrii jirtan jennee namoonni nuun jedhanii sappoortii nu godhan yoo nuti sirrii hin jirre illee nu qeeqan nullee immoo ka sirrii jiru sirrii jirta jennaan ka sirrii hin jirre immoo sirrii hin jirtu jennaanii jechuudha. Kanaaf har'a immoo ka qabannee isiniin dhufne waltajjiilee babbareedaa qopheessuun sagantaalee ajaa'ibaa dalaguun dibbee malee onnee uummataa keessatti akkasumaan dibbee dha'uun akka danda'amu kan agarsiise munshidootaa fi waltajjii ajaa'ibaa qabatee miidiyaa gadi baheetiin hawaasa bal'aa tajaajilaa jiruu fi beekamtii guddas qabu keeboor maltiimiidiyaadha. Hayyee keeboor maltiimiidiyaa waltajjii ajaa'ibaa qopheessee munshidoota ajaa'ibaa qopheessee hawaasa fi munshida walitti fidee hawaasas munshida barsiisee munshidallee hawaasa hawaasallee munshida barsiisee nashiidaa jechuun akkanaa munshida jechuulleen akkanaa ka jedhee agarsiisee jechuudha keeboor maltiimiidiyaa piroodakshin. Akkuma kana ammoo jalqaba irratti wanti ilaallu yoo jiraate nashiidaa isaa babbareedaa fi mimmiidhagaa kan gurraa tolan kan dhageettii tolan hedduu isaanii qabannee gama keessan dhufnee jira. Nashiidaalee isaa keessaa ammoo mata duree nashiidaa isaa keessaa Malikal Muluk tan jettu fudhanneerra. Kunooti nashiidittiin. عرفنا بفضلك يا ربي يا خالق الأرض والسماء ملك الملوك عالم الغيب. Dhoqaa fi tulluu gaarreen gurguddaa sululaaf laggeen uumaa waan hunda bakka ofii barbaadde jiftee roobdaa guddaan si qofaa kan duraaf booda. Haaya dubbiin akkasiin bareeddu isinuu argitanii jirtanii waltajjii miidhagduu fi nashiidaa miidhagaa munshidoota qaqqaalii akkanaa kanneen tu jiraa jechuudha. Kanneen akkanaa kun gaafa isiniif deebii kennan isin warri dibbee rukuttammoo Hawaasni akkasumallee waltajjii kennan dhufu, galmatti nutti hin dhufu, iddoo addaa nu qopheeffannutti nutti hin dhufu warreen jettaniif jarri kun deebii guddaa isinii ta'anii miidiyaan kun deebii guddaa isinii kenne jara kanarraa barnoota guddaa fudhachuu qabdanii jechuudha. Isin amma gabaabsinee waa'ee keessan dubbannee tarre har'a waa'ee kanaa dubbatu dhufne. Garuu immoo xiqqoo asirratti wanni si yaadachiisu yoo jiraate jaarii fi maal jedhanii duraan jirti akkasuma warri baaroo kunillee fuqraan gamaa gamanaa dibbee fi waan gara garaa tumti diidii tokko hin jira. Amma isin warri waltajjii ammayyoomsinee dibbeedhaan malee nun dhagahan dibbee nu dhagahan jettan sun isa ammayyoomsitanii nu deebitanii jechuudha. Amma zamanaawii kuraa fi zamanaawii jaarii zamanaawii maal isiniin jechuu hin dandeennaa jechuudha. Maaltu isinii kenna hiika akkanaa kan isinii kennu waanuma isin hojjetaa jirtantu hiika kan isinii kenna. Kanaafuu akkasii miti warri jedhee wareega guddoo itti kaffalee biyya kanaa waan san dhoogge har'a ammoo bifa biraatiin gaaf isin fiddanillee isin afoo dhaabbatee sirrii mitii isiniin jedha jechuudha. Nummoo sagalee qabnuun gad baanee miidiyaa qabnutti fayyadamnee akkuma isin miidiyaadhaan gabbaatanii dubbattan sirrii mitii isiniin jenna. Waan sirrii jiru immoo finnee isin agarsiifna ka sirrii hin taane isin dhoowwinaa jechuudha. Kanaaf waltajjii kana gubbatti munshidoota qaqqaalii nashiidaa babbareedaa hojjetanii hawaasa miira keessa galchuudhaan akkaataa isaan itti dubbatan waan addaati. Keeboor Maltiimidiyaan Piroodakshin nashiidaa gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arrabsanillee afoon dhaabbata ol bahee. Gaafa faaruun rabbii barbaachisullee mootummaa mootiin moototaa hin jiru. Mootummaan keeti yaa maalikal muluuk. Siigalee? Kan duraa fi boodallee keeti akkasitti jedhee mootummaan ilma namaa xiqqoo akkasiin taatee fi dadhabduu akkasiin taatee fi ta booda qabduu ta jalqaballee hin qabne ta dhumallee hin qabne xiqqoo mootummaan guddoon daangaa hin qabne ta rabbi akka taate itti agarsiisee jira. Akkuma kana ammoo fadlii Qur'aanaa ol fuudhee dubbateera. Qur'aana jechuun maal akka inni ta'e, Qur'aana jechuun akkam akka inni ta'e, Qur'aana jechuun kabaja gam akka inni qabu waltajjii agarsiiseera. Waltajjii hamma hangana baay'atu kana hunda irratti miidiyaan kun guyya takka iyyuu dibbee fayyadamee hin beeku. Fayyadamuufillee yaadee hin beeku. Arginellee keessatti hin beeku. Waltajjiilee babbareedaa kana gubbatti munshidoonni qaaliin asirratti dalaganii fi warri as jala hirmaatuu fi hawaasnillee kan isa beekuun kana irraa bilisa ta'uu isaatiin isa beeka keeboor illee kan irraa bilisa jechuudha nullee ragaa baanaaf. Kanaaf asirratti sadarkaa jalqaba irratti walaloo irra qabadhee fi yookaan nashiidaa irra qabadhee isin dhufe kana keessa hedduu waan ajaa'ibaati. Jalqaba irratti munshida asirratti dalagan kanneen keessa akkuma isin amma asirra galtan ijoollee walaloessuu dandeessu, ijoollee daleessuu dandeessu kan sagaleen isaanii akka kiilolee akka dammaatitti namatti mi'aawu kan dhuga gadi bu'eetiin nama dhageessu ergamni isaa akkaan bareedaa kan ta'etu as keessa jira. Ijoolleen kunniin ijoollee aartii dhugumaan dalaguu danda'an ijoollee akkasuma immoo waan dalaganillee bilisaa fi bilisaan Qur'aana fi hadiisa irraa takkaa hin baane akka Qur'aana fi hadiisa itti ijoollee dalaganidha. Eenyullee kan isaan afoo dhaabbatee sirrii miti jechuun hin dandeenye jechuudha. Kanaaf nashiidaa hedduu mimmiidhagduu fi akkaan bareedduu ijoollee sochii hawaasaa to'atuu danda'an, ijoollee waltajjii to'achuu danda'an, ijoollee miira hawaasaa laalanii hojjechuu danda'anidha. Garuu immoo asirratti ijoolleen keenya, ijoolleen amma asirratti arginu kun kan sirrii jirtan jenneen kun wanta sirreeffachuu qaban keessaa muraasni yoo jiraate haala wanti isaan dubbatan miira hawaasaa arguu qofa osoo hin taane wanti sirreeffachuudha isaan qabaatan. Miira hawaasaa laaluu qofa osoo hin taane waan dubbatan sana laaluudha. Wanti dubbatan sun isaan keessatti waa uumudha. Hawaasa laaluu qofa osoo hin taane odeensi yoo laalte miirri hawaasaa tarii kolfa qabaachuu danda'a. Miirri hawaasaa gammachuu qabaachuu danda'a. Miirri hawaasaa immoo itu wantummaa ati jettu kunuu itti faalla'ee cal jedhee si ilaaluu danda'a. Sirraa hubachuu dhabuu danda'a. Si hubateeyyuu ammoo miira biraa keessan si eeguu danda'a. Ati ammoo wanti gochuu dandeessu hawaasa miira keessa kan galchuu dandeessu si. Miira hawaasaa qofa laalu osoo hin taane. Hawaasuma saniyyuu fuutee miira keessa kan galchuu dandeessu. Waan ati dubbattee miira keessa galuu danda'a. Waan ati hojjette san laalee dubbii ati dubbatte laalee hamma dubbiin sun gahu laalee tiniin miira keessa galuu danda'a jechuudha. Yoon ati fuula kan keerraa kan kolfitu ta'e yoon ati miira kan keessirra waan rasuulaa dubbataa waan rabbii dubbataa gaafa waan jannataa dubbattu gammachuudhaan jannanni ka akkasitti jettee gaafa nashiidaadhaan itti himtu miira ati irraa dubbattuu fi waan ati dubbattu sun keessa keetti yoo mul'ate ajaa'iba. Nama tokkotu yeroo baay'ee daa'im beekamaan tokko waan kana dubbata. Nama tokkotu daawaa biyyattii godhee himee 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 waan silaa himan kana himee isinii galee biyyana jedhe. Homa takka jara nama maal taata yoo waan jannataa isin dubbatta isinii gammadu hin agarru waan ibiddaa isin dubbatta isinii boo'ee xiqqoomallee maganfatu hin agarru maal isin uummanni akkanaa jennaani isinii galee naan nuun galle homa takka waa'een kanaatu nuun galle. Abboo jedhe tokkommoo yaa aboo yoo waan jannataa nutti himtullee nuu dhiisitii wanni ati nutti himtu kun simaayyuu hin gallee. Naa galee jennaan sitti maami naman noo siifuun galle boo sii himnaa dhagaye laal yoo nutti himtu waan jannataa yoo dubbattu homa takka sirraan agarru namni waan jannataa oo abshiruu jedhanii nu gammadaa jedhanii waa'ee jannataa namni yoo gammada gammachuu sirraan agarru waan ibiddallee yoo dubbatan immoo irraa maganfatanii gaddanii miirri namaa kun suukanaa'ee jahannamiin sun akkaan suukaneessituudha kan akkaan hammaattudha ibidda takka eenyuun jenne kan hammisii ol ulfaataa sanii ibidda san kan dhiiga dhagaa fi ilma namaa qabsiiftu ka jedhan san isin qabattu sanii yooma waa isillee dubbattu homa takka sihii qalbiin kee cabuun agarre simaayyuu hin gallee nuu galchitaa yaaboo jedhe. Kana jechuun edaa maal jechuudha maanaan isaa waan ati dubbattuu fi waan ati dubbattu sun siyyuu qiimaa kennee simaayyuu miira keessa gaafa si galche uummatallee miira keessa galchuu danda'a jechuudha. Kanaaf wanna asirratti isin an jechuu danda'u viidiyoo kanarratti ilaalee waltajjii kanarratti wanti yaadan isinii kennuu danda'u yoo jiraate hawaasa miira keessa galchuudhaaf kan dandeessan waan dubbattan san akkuma amma asirratti dalaydan kan waan dubbattan san irratti fuula uummataa qofa laaluu osoo hin taane waan uummanni keessa jiru yeroo isin seeqattan uummanni maal keessa jiraata. Yeroo isin seeqattan uummanni maalitti jira? Yeroo isin immoo akkasitti jechuudha. Garuu waltajjii irratti gaafa dhaabbattan, waltajjii hawaasa fuuldura gaafa dhaabbattan wanti isin godhuu qabdan yoo jiraate hawaasa gammachiisuu yoo ta'e, hawaasa gammachiisuu, hawaasa kana waa barsiisuu yoo ta'e barsiisuudha. Kaayyummaan keessanuu hawaasa barsiisu. Kaayyoon keessan karaan sirriin kan ittanii hawaasatti akeekudha. Aartii islaamatiin fuutanii tajaajila uummataa bilisa qixaan bakka hunditti argamutti yeroo baay'ee hojjettan waan ta'eef gama kanaa illee wanti isin jechuu dandeenyu yoo jiraate waan kana. Hawaasa fuula hawaasaa keessa ilaalanii kolfuu, fuula hawaasa keessa ilaalanii seeqachuu qofa osoo hin taane waan jettu san onnee kan keetirraa gaafa ka'ee dubbatte hawaasa miira keessa galchitee eenyu jechuu dandeessaa jechuudha. Gaafa seequu fuula keessa irraa arginu hawaasa irraa jabaa nagaru. Kanaafuu bakki tun sirraahuu qabdi bakki tan akka sirreessitan isin gaafannaa jechuudha. Akka dhaamsaa itti kun. Achiin achitti sirrii fi sirrii warra jiruu fi jajjabina gurguddaa warra qabdan dandeettii walaloo, dandeettii yeedaloo, dandeettii waltajjiidhaa warra qabdan injifattoota fi warra gadaan kunii fi yeroon kun isin barbaadu waan taataniif cimtanii akka itti fuftan isin gaafannaa nullee hamlee isinii taana isin duuba jirraa hawaasni bal'alleen isin duuba jiraa jechuudha. Kanaafuu nashiida isin dalaydan, walaloo isin dalaydan, waltajjiileen keessan, wanti keessan hundinuu waan ammatti hanga sadarkaa har'a geettanii kanatti haala sirrii fi kara barbaadamee fi kara uummanni barbaaduun deemtanii jechuudha. Kanaaf hedduu galata uummata biraa qabdan, hedduu galata guddoo qabdanii jabaadhaa itti nuuf fufa. Munshidoonni keenya Abdunnaasir, akkasuma immoo Abdusalaam, akkasuma Jamaal Mangistuu, Abdurrahiim kanneen amma viidiyoo kanarratti daawwachaa jirru, kanneen amma as gubbatti daawwachaa jirru kunniin haala kanaan itti nuuf fuftanii kana caala hawaasa keenya akka tajaajiltanii fi ganda dibbeedhaan sanii, ganda dhiichisaatiif, ganda shubbisaa, ganda kiiboordiitii fi ganda masiinqoo irraa hawaasa keenya akka dhoowwitan akkuma ammallee dura dhaabbattanii hojjechaa jirtan gara duraatti illee cimtanii akka itti fuftanii gara duraatti itti nu hojjettan kabajaa fi jaalalaan isin gaafannaa ulfaadhaa itti nuuf fufaa isin jenna. Mee walaloo keessan keessaa takkaan hedduu namatti toltu takka daawwannee walitti deebina. Qur'aanaan sharaamne zalaalamii. Maddarshii gubbaa funyoo amanamaa diriiree dhaqqabee dhalalmaan namaa isa qabannee bana fiixetti magaalaa Firdaus jaalarshiititti. Yaada isin nuu kennitaniif balballi keenna fi hulaan teenna balaa ganda hunda seenuu fi munshida hunda bira dhaquu jirraa waltajjiilee gana ganda hunda gana harka isinii dhoofnaa gana ammoo harka dhoowuun keessanii miti sirrii miti isiniin jenna xumurre har'aaf kanuma. Sagantaa kanaa fi kana fakkaatan argachuudhaaf isin ammoo cimsitanii nu cinaa akka dhaabbattaniif Numaan Maltiimiidiyaa Production share, subscribe, like gochuudhaan nu faana ta'an isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.